wan hundekan durso nagenye ta'u kan hubatan jiratoni kutama gala lami kura nagenye aftisgabbe nano saani ikisuf halkani guya dammakani ega tijiro. Jiratoni waldan gurma ani nagenye saani kabachisuf such ajran. Yada saani Addis Media Network Addis TV kutafa normotif kodanin nagenye nano saani halagarin ega chajiratu himaniro. Mata kenya wajin wadin tadarajanis wan safara kenya jiru gurmi dan ega jir. Forada fi polisi walintane. Wan bayi hujanira. Nagenya kenya, makanan dulu alamagari ani gacat kanjero. Nano kenya bani jolle jingur mumni kani gajero. Garidan ulku kodun alkan gutu nano sani ega kampulan jiraton kunin. Bifakanan gurma ani nagenya nano sani sakat tower ge egalani bodi. So cuan ya kawalin ul kawatan ir acar fudu batu. Yudet amnile farakaran toko masajat rati. Farakar ane yang netikan galu, guru pibrammo dawole yade cimnet, am masati kut alamat waring kasak kasanin jero. Namu ta ufata fulat ufatani to demani nama sodia cisani, namu ni balas aniti makina yala buani bol la dada kan seina ni sinjerani. Namu ni kun moyu akat transport titi nama kara ovani rawatani karate rukutani kan aji sanile ergini kamne jero. Durani jolem ti dandiratile nama wana kashalaboni wana guran. Amma yero kanat abatani jero acur. Nami nama duri rah sama ni tu kan, amma gin bahagian ani harga hujan nu mata kondemini kesa kalin kajuru, wan bayi harga saat ini sedeti hujan ni. Jiratoni kunneen qaamota nageenya waliin walitti dhiyeenyaan hojjechaa kan jiran yoo ta'u, jiraattota naannawichaa kanneen biroo irraas deeggarsi garaagaraa taasifamaa fi jiraachuu himaniiru. Qaama seeraaf cinaallee dhaabbanne wannoota dannii jiran mara isaanitti himne haala kanaan haala qabnu kana nageenya keenya eeganna. Kanamarraa saamanii deeman isaan cufumaa qabnee poolisiitti kennineerra. Poolisootaanis walitti dhufeenya qabna. Namoota mattaawaqaa qaban faana namoota mattaawaqaa hin qabne adda baasde poolisootaaf kennaa jira jechuudha. Ammallee borullee isaan faana taanee hamileedhaan kan isaan faana hojjechuu barbaannu fedhii qabna. Humna nuu kennaa jiran duuba keenya humna nuu kennaa jiran. Raja hawasa kanaf kalatiro yeroo kennan kan isaan argan itti aanaa inspektara gaaddisaa habti. Naannochatti sochiin kun erga eegalamee taateewwan yakka waliin wal qabatan hir'achaa dhufu eeruun. Qindoominni qaamolee nageenyaa waliin qabanis gaarii ta'uu himaniiru. Raayyaan kun gara hojiitti erga dhufee jijjiirama guddaatu dhufee kanaan duras wanta biyya kanarratti ta'isanii ba'aniitoo gadi hin ba'u akkabaabii naannoo in eegu wanni tokko gaadhalatee walqunnamtii goona. Ala sanin deeggarsa guddaa nuuf godhu jechuudha. Kutaabulchiinsa magaalaa lammii kuraatti lammiilee 15,000 fi 100 olaleenjisuun gara hojiitti galamuu kan dubbatan itti gaafataman waajjira bulchiinsaaf nageenyaa kutaa magaalichaa obbo Dejanee Nagaash. Kunis qaama hawaasaa hunda kan hirmaachise ta'uu himanii jiru. Bulookii bulookiidhaan akka walii galaatitti nama 15,000 fi 60 leenjifne sadarkaa kanaan dargaggootas, haawwaliis, abbootiis, uummanni sadarkaadhaan naannoo ofii eeggaa jira. Akka magaalaa Finfinneetti darbees akka kutaa magaalaa lammii kuraatti aggaamiin diinaa garaagaraa jiraachuu isaatiin xiyyeeffannoon dammichaaf kenname olaanaa ta'uu kan himan obbo Dejaneen hojiiwwan amma ammaatti hojjetamaniinis bu'aan qabatamaa argamaa jira jedhan. Uummanni akkanatti bahee sadarkaadhaan nageenya isaa eeguu isaa hojii wal qabateeti yakki adda addaa amma sadarkaadhaan hir'ataa jira. Saamichis, hannis, even warri yakki gurguddaa jennuun alallee warri xixiqqoon kunillee sosochuu adda addaa keessa kan tanaan dura socho'an. Amma sadarkaadhaan hir'achaa kan dhufe ta'uu isaati. Itti gaafatamtuun damee siyaasaa kutaa bulchiinsa magaalaa lammii kuraa aadde Sabalawarqa Taaddasaa hawaasni sochii nageenyaaf tasgabbii ofii kabachiisuuf eegalee kana roga hundaan cimsee itti fufuu qaba jedhaniiru. Hawaasni hundinuyyuu kana jalatti hiriire qe'eesaa eeggachuu qaba naannoo isaa eeggachuu qaba kan jedhu kun immoo sirriittis muuxannoo lola yeroo darbinu irratti baname keessatti haalli itti qe'ee ofii eeggataa jiru ofitti eeggataa ture. Bu'aanni qabu sana uummannis bareera waan ta'eef uummanni dammaqeera ammas kana cimsinee itti fufsiisaa jirraa jecha. Haalli nageenyaa magaalaa Finfinnee darbees kutaa bulchiinsa magaalaa lammii kuraa xiyyeeffannoo olaanaa kan barbaadu ta'uu isaatiin jiraattota dabalatee qooda fudhattoonni hundi qindoominaan hojjechuun akka irraa eegamu eeramee jira.